dhukkubee haa ta'u takka gartee waan takka gartee dhabee haa ta'u waan kana gartee rabbiin waan kana godhe illee gartee rabbi waan kana godhuun qabaa jee takka siqqootti rabbiif seenaa sanii jechuudha. Sani garuu jalqaba seenuun kun jaalatamtuudha miti guutuu tanaatu jabduudha beeytaa. Amma nadriin wanni isin sirraa deebiftu hin jirtu rabbuma kawaa si godhuu kawaa si godhuu si akka karaattiin bakiilarraa wanti ba'uu ni jaa qabeenyi baafamuu ni jaa bifa bittaa gurgurtaatti malee waan kennu jechuudha bakiil yoo kana naa kennite malee kana siin kennu jechuu fakkaatti. Garuu immoo eega qodhaa godhe booda guutuu santu dubbii ajaa'ibaati. Hoggaa qodhaa gootus maasiyaa odoon taane waan ibaadaa takka ta'uu qabdi jechuudha. Nadriin amma sheekota fa'aa godhuun qabdu, awliyoota fa'aa jettee godhuun qabdu, waan garagaraatiif godhuun qabdu, aalihaa adda addaa ta'u manni godhuuf sana. Amma warri Yesuus Kiristoos Iisaa gabbaru fakkeenyaaf Yesuus Kiristoosiif waan akkanaa godha jedha. Kun immoo shirkiidha. Rabbuma qofaaf godhamuu qabdiidha waan biraa moggaa fiduu hin qabdu. Amma asirratti warrummaa muslimaa namnummaa muslimaa kanumaan islaama ifin jiru kun kagariin agartee waan kan takka agartee yokkuu maal jee hadiidhaa fi waan garagaraa isin deemu kunoo akkamiin ilaalama. Akkas ta'uu hin qabu gaa nin beeyne aqiidaa baratuu qaba tanumaafuu kana baratutti jirra baree. Wanni nadriin godhamuuf rabbumaaf malee waan biraatti godhamuu hin qabudha. Rabbi moggatti waan biraa sharraqsiifamuun hin jiru sheekas ta'e malaayikas ta'e akkasuma ambiyootaas ergamtootaas eenyu rabbiif shariikan ta'udha. Wanni barbaadamu rabbuma qofarra barbaadamu qabdi ibaadaa rabbuma qofaaf godhamuu qabdiidha. Hayya jazakumullahu khairan ustaz. Shukran ayyee gaafii biraa. Gaafiin biraa hin jirtu. بارك الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كتاب رسالة خذ عقيدتك سجنتا دبرت خيستي أنواع التوحيد وفوائده gosoota tooxidaatii fi faayidaa bu'aalee yookiin firee tooxidaa bu'aan tooxidni qabu maal waan jedhu eegallee ture mata duree guddaa jechuudha. Achi jalatti rabbiin ergamtoota maaliif ergee waan gaafii jettus kaafnee deebisaasittis barannee ammaasis deebinee jechuudha. Tooxidun rabbiin tooxidun rububiyyaa maalii barannee tooxidul ilaahiin hoo maalii waan jedhus barannee turre. Arramma hoo tooxida sadeen keessaa tooxida gosoota tooxidaa sadeen keessaa kan irraa boodaa isa keessatti kan firqaan jidduu muslimtootaatitti hedduu argamte jechuudha. Tooxidu sifaatillaahi wa asmaa'ihi waan jedhu baranna inshaallah. السؤال التاسع قافين سقلفادا ما هو توحيد صفات الله وأسمائه ما هو جج مالي توحيد صفات الله صفات ربي توكي جومسون وأسمائه مقوت ربي تيس توكي جومسون أدو أنتو كل إيست شرك سيفني خانا خيست توكي جومسون مال ججورا توحيد الأسماء والصفات جتون النبي كمسوم مالي. الجواب دي بسا قافتنا هو إثبات مركنيس ديوكي جراتيس ما وصف الله به نفسه والربين لبو إسائفين إبس وانت ربين إتين إف وصف إف إبس توكو ربي سبتشيس في كتاب قرآن ساخي ست ربين إتين إف إبس ibsa san akkasumatti sifa rabbiin ifi wasafe san akkasumatti jiraachuu siidhaa yaaduudha jechuudha. Kana wasafahu rasuluhu jechuu yookiin kan ergamaan rabbii ittiin ibse rabbi ittiin ibse fi ahadiithihi sahiihati hadiisota isaa sahiiha keessatti alal haqiiqa akkuma jirtu sanitti sabachiisuudha rabbiif akkasuma fudhatuu qabda jechuudha. Maaliin malatti bilaa ta'awiiliin jijjiiruu malatti gara biraatti
walaa tafwiidin hiikasiitis gara rabbiitti irkisuu maletti jechuudha. Anin hiiku hiika kanaa rabbumaa beekaa jettee irkisuu maletti jechuudha. Akkuma inni gartee gaahime sanitti sabachiisuufii qabda. Akkuma ergamaan sallallahu alayhi wasallam wasafan sanitti akkasumatti fudhatuu qabda jechuudha. Odoo micciirre odoo hiika isaatiis hiikuu diddee gara rabbiitti irkifteen dhiifne jechuudha. Walaa tamfiiliin fakkeessuu maletti maasis. Akkana fakkaataa jettee sifti sun takkanaatii jettee makluuqatti fakkeessuu maletti walaa tacxiiliin hiika dhoorkuu maletti jechuudha. Kun hiikan qabu jettee hiika dhoorkuu maletti jechuudha. Kal istiwaa'i mee fakkeenyaaf wanni sun maali? Kal istiwaa'i jechuun akka ol tahuu rabbii fa subhaanahu wa ta'ala ala arshihi jechuun arshii isaa irratti ol tahuu. Hoggaa jettee istiwaa'a yaliiqu bijalaalihi ol tahina guddina isaatiin malu akkasumatti fudhattee hiiktee bira dabruu qabda malee arshii isaa irratti ol tahee yoon jedhe makluuqaa wajji wal fakkaataa jettee fakkeenyaas itti godhuun qabdu. Achirratti moohee jira mootummaan isaa achillee geesse jettee hiika jijjiiruun qabdu. Akkuma dhufe sanitti fudhatuu qabda jechaadha. Wannuzuuli jechuun akka maasees bu'insaafaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa halkan kanarraa sulusni boodaa tokko sadaffaan halkanii kan boodaa hoggaa hafe jechuudha. Sa'a afran boodaa kana keessa Rabbiin gara samii duniyaa kanatti gadi bu'aa. Gadi bu'ee eenyuutiitu araarama na kadhataa kaniin araaramuuf. Eenyuutu tawbata kaniin tawbaa isaarraa qeebaluu. Akkas jedha Rabbiin gabroota isaatiin akkas jedhan ergamaan sallallahu alayhi wa sallam. Akkasumatti fudhatuu qabda. Walyadi jechuun akka harkaa faadha. Wagayriyaa jechuun akka waan biraa faadha maasis kana malee jiru. Kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti ittiin ibsee kan ergamaanis sallallahu alayhi wa sallam hadiisa sahih keessatti ittiin ibsan kan kana malee jirus akkasumatti rabbiif sabachiisuu jechuudha. Amma mimmaa yaliiqu jechuun waan malurraa kan ta'e bikamaalihi guutumina isaatiin waan malu. قال الله تعالى ربي نجي خنو ليس كمثله شيء وأكا ربي انتاني جدي وانت tokkolleen ka rabbi fakkaatu hin jiru jechuudha. Amma egaa leeysa kamithlihi jechuun akka sifa rabbiin taane shee wanti tokkolleen. Rabbiin amma sifaata isaa keessatti waan tokkolleen fakkaatu isiisan fakkeessu malitti akkasumatti fudhachuu qabda. Wahuwa samiicul basiiru jechuun inni dhagayaadha. Albasiiru jechuun arkaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. سورة الشورى خيست كان جد ربين وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تسنجد ينزل الله جد ربي نبوء في كل ليلة هل كون نبوء إلى سماء الدنيا جرسمي الدنيا تبوء جد حين يبقى ثلث الليل الأخير ثلثني هل كاني خبودا سنقاف جد سأن سدت إيجاد برتبودا نبوء جد أما نزول يليق بجلال بؤنس إسامل بؤجج بأك بؤنس خينيا خنامت خينيا خنا ولي فكيسون قبل رواه مسلم حديث خنا مسلمي تيتو قباس جج خينيا خنان ولي فكيسون قبدو مخلوق فكاتو يرو إني تجيبو أرشين أمه دوان تاتو أما وري شبهات أوفو وري نما برجاجي سو بربادن وانا كسيف أخاسا غافي كسيف آيجو دوبا هالكنمان كنوه biyyoota adda addaa keessatti garagara halkan Afrikaadhaatii fi fakkeenyaaf kan Ameerikaa fa'aa garagara eega akkas ta'e gartee yeroo hunda bu'ee jira jechuun hin dhufu maal jedhan kun immoo makluuqa walitti fakkeessuurraa kun hundinuu dhufe jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gabroota isaa kan isaaf ibaadaa godhan addunyaa tana gubbaa namoota malaayina meeqaatiitu isaaf ibaadaa godhaa salaata isaanii kanaahu bakkuma takkatti irraa qeebala lama fakkeenyaaf saniifuu akka keenya kana fakkeessuu hin qabnu jechuudha.
ينزل نزولا يليق جلال ينزل جتشون نبو ربين نزولا جتشون بو إنسا يليق بجلاله قدنا ساسني ملبو أجتشو لا يشبه جتشون فكاتو أحدا وانتو كل فكاتو من مخلوقاته وما مساخنا الرا وانتو كل فكاتو جتشو تنفو أتم بو إنسا ربي يرو دبتو كمخلوق آخنا موقع في دون قبضو جتشو akkasumatti fudhachuu qabda eega sitti himame sirrii isaatiitu if beeka eegasii ergamaa isaatiitu isa beeka waa'ee rabbii jechaadha. Kanaafuu maal godhuu qabna jechuu eega rabbiin if wasafetti akkasumatti fudhatuu qabna malee gara biraa deemuu hin qabnu jechaadha. السؤال العاشر قافي خرنفادا أين الله جتشو ربين أيس جرى الجواب دي بيسا قافي خنا الله فوق العرش ربين عرشي قباجرة على السماء جتشون سمي أول قال الله تعالى ربي ألته تيتي تجب الرحمن على العرش استوى الرحمن عرشي رتي ألتهنا إسا ملسا خقدنا ساتين ملساني ألته جريتشو أكا ألته مخلوقاتي ميتي خنا مقا أوفون قبل أي على ورتفع جديه خيننو ألته جتشو ألتهنا إسا ملسا كما جاء في البخاري أكا كتاب بخاري خيست رفه وقال صلى الله عليه وسلم كما ربي تسني جلنا إن الله كتب ربي نبريسه كتابا جتشوني كتابا نبريسه فهو يجون كتاب نسون عنده إسابيرة تهادا فوق العرش جدلا كنو عرشي قبتي جد حديث نقوم متفق عليه حديث بخاري في مسلم جتشو ثانيفو ربيني عرشي قباجراتو قرسيس بكا خانا الرتي arshii gubbaa jira jennaan akkamitti jennee gaafii akkamii kaasuun qabnu jechuudha. Akkamitti ni taa'amu, ni ciisamu, ni dhaabbatamu maal kana kaasuun qabnu jechaadha. Alistiwaa'u macluumun jedhe Imaamu Maalik rahimahullahu ta'ala Imaamu Daaril Hijra Imaama masgida ergamaati Imaama Madiinaatiin namtichi akkamitti ol ta'e hoggaa jedhee gaafatu alistiwaa'u macluumun jedhe. ol ta'uu rabbii beekamaa istiwaa'ini hiikni isaa beekamaadha wal kayfu majhuulun jedhe akkaataan ammoo wallaalama akkaataa san nutti himne jechuudha kana keessa galuun qabnu jechuudha wal imaanu bihi waajibun ol ta'uu rabbii sanitti amanuun waajiba dirqama jechuudha wasu'aalu anhu bid'atun kayfa meekamitti jechuun kun ammoo gaafii bid'a dhiyootan eegal warra loojikaa warra silaa gartee sammuu qofaan deemna sammuu shari'aa dura dabarsu saniitiitu eegale jechuudha achi Imaamu Maalik baasaa kana jedhee akkasitti baafame jedhan namtichi suni kanaafuu gaafii akkasii kaasuun qabnu jechuudha eega nutti himame akkuma nutti himame sanitti fudhatuu qabna maashaallah darsiin teenya taarraan tana fakkaatti warra waan dhageen fayyadamu rabbiin waa godhu warra waan barate akkuma barate sanitti itti hojjetu rabbiin waa godhu aqiidaa teenyas rabbiin nu haa sirreessu khaatimaa teenyas rabbiin nu haa bareechu الرابع سمت ربنا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا شيخا رب